Baga bacaqii gannaa dabartanii booqa birraa nagaadhaan geessan isiniin jenna jaallatamoo daawwattoota FIB akkam jirtu. Kun qophii utubaa biyya torbanitti al tokko isiniif dhiyaatudha. Qophii keenya guyyaa har'aa kanaatiin ammoo waqtiin kun waqtii fulbaanaa waqtiitti barattoonni gara mana barumsaatti deebi'an ta'ee kan baratamedha. Akka kanaan duraatti egaa waggaa kana keessa immoo sababii COVID-19tiin jiruuf jireenyi addunyaa kanaa iventoonni addunyaa kanaa bacancaraniiru akkuma isin beektani. Egaa haa ta'u iyyuu malee barattoonni yeroo fulbaanaa kanatti mana barumsaatti deebi'uudhaaf abdiin akka jiru karaa ministeera barnootaa himamaati kan jiru. Nus immoo guyyaa har'aa kana sababa kanaatiin kan wal qabate barattoota mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaatti yuunivarsiitii barachaa jiran qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Isaan waliin turtii taasifna hanga xumuraatti wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Qopheessee kan isin biraan ga'u Daani'eel Tasfaayitii ogummaa teeknikaatiin Naatinaayil Boonjaatu na wajjin jira. Hanga xumuraatti wajjin akka turtan kabajaan isin affeerra. Tole egaa baga nagaadhaan dhuftan isiniin jenna. Maqaa daawwattoota FIB'tiin mee maqaa kee nutti himuudhaan. Tole baga nagaan nu eegdanii maqaan koo Galataa Tsagganaan jedhu barataa waldaa misooma Oromiyaa mana barumsa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa duraanii barataa yuunivarsiitii Haramayaa ammaati. Tole tartu haa ta'u. Tole maqaan koo Kennaa Fayyisaan jedhama. Jalqaba mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaatti baradhee amma immoo yuunivarsiitii Finfinneetti baradha. Mee sirraan jalqaba Galataa gara mana barumsaa bultii addaa itti seeneen dura jechuudha. Haalli performaansiin kee ga'umsi kee gara gadiitti maal fakkaata ture? Kutaa 9 kaafteeti kan gara sana seente hanga kutaa 8 ministeerii fudhattutti akkam ture? Ani kanan dhaladhe ganda qonnaan bulaa keessattidha. Manni barumsaa kan jiru nurraa daqiiqaa 5 deemneeti baadiyyaa keessa jira. Qacarraa ta'ee manni barumsaa ijaarramee marraa lammaffaa irratti kanan mana barumsaa seene. Yeroo calqaba mana barumsaa normaal sirriitti ta'e osoo hin taane dhagaa irra faateenyatti kan baranne ijaarsi jalqabaati. Kutaa tokkoffaa calqaban seenne. Loon waanan tiksuu fi namni loon waan tiksu waan hin jirreef waggaa tokko duubatti hafuun qaban ture. Sanaan dura garuu sa'aatii 12 haga sa'aatii tokkotti barnoota bu'uuraa waan jedhamtu jirti. Ishee barannaa simisteera gaafan ga'u isheetti achitti jabaannaan kutaa tokkoon seene. Ergan loon tiksee horiin bona ta'eetiin kutaa tokko seenee jechuudhaan. Bara sana sadaffaan bahe simisteera lammaffaatti tokkoffaan qabu. Sanarraan ga'ee kutaa lammaffaa irra kaasee kan itti aanu tokkoffaan bahan ture. Kutaa 8 gaafa keenyu barsiisaa koo tokkotu ture. Barsiisaa Cimdii Hirbasaa jedhama. Waajjira isaatti na waamee barana akka Oromiyaatti fiduu qabda waan ta'eef sirriitti dubbisuu qabda akka Oromiyaatti sadarkaa keessa galuu qabna jabaadhu naan jedhe. Haala sanaan anis xiiqeffadhee dubbisaa waan tureef kutaa 8 qacarraa ta'ee qabxiin bara sana dogoggora godhatee ture. Qabxiin gaafa dhufu naannoo simisteeraa akka kutaa 9 achi mana barumsaa Baallammii sadarkaa lammaffaatti baranne. Naannoo kutaa 9 simisteera gaafa geenyu beeksifni bahe jedhee daayirikteerri keenya nu waamee nutti hime. Gaafa nutti himu daayirikteerri keenya Biraanuu Dirribaa jedhama amma yuunivarsiitii Dirree Dawaa barsiisa. Carraa kana fayyadamtanii waaqni isin gargaaree mana barumsaa kana yoo galtan nama Ameerikaatti iskoolarshippii argateen tokkodha nuun jedhee walitti nu qabe. Sanarraan booda qophoofnee Ambootti deemnee qoramne qabxiin nu dhufe waldaa misooma Oromiyaa mana barumsa Saadaamaa jooyin goone jechuudha. Tole yeroo sana gaa akkamitti qormaata akkamiitiin seente yeroo sana? Qormaanni godina irratti nuu kenname Amboo irratti. Qormaanni isaa ministiriidhuma dura fudhannee wal fakkaataadha. Isas ni qaba. Akka carraa ta'e filannoodha hundisaayyuu. Barnoota Amaariffaan dabalatu waanuma ministirii fudhannedha hundisaayyuu. Amaariffa qofatu hin jiru yeroo sana. Hundisaa filannoodha. Filannoo sana qoramne. Amma garuu afaan Oromoon barreessee akka ta'ettan quba qaba. Erga nun baanee afaan Oromoo barreessuun dirqama. Qubee guutanii seerluga waan hundayyuu guutanii barreessuun dirqamadha. Gamanumaan afaan Oromoo irratti xiyyeeffannoon addaa barattoonni duubaan dhufanis akka godhan himuun barbaada.
afaan oromoon barreessiidha warri kaan immoo filannoodha isa sana qoramne isa biratti immoo tiraanskriptii kan 7-8 dabalata innis vaaliyuu qaba ministiriin oromiyaa irraa ergamu jira innis vaaliyuu qaba qormaanni godina irratti jira isa kana sadeen walitti qabanii cuunfaa kanaatiin filatamne Adaamaa galle jechuudha. Tole mee gara kennaattan deebi'a kennaanoo mee of ibsii akka gara kutaa gadi yeroo turte hanga kutaa 8tti haalli ittiin barachaa turte haalli ga'umsa keetii maal fakkaata ture akkamiin qayyabachaa turte gara bultii addaa immoo akkamiin seenuu dandeesse? Ani kan hin dhufee Mugaaran ture yeroo jalqabaa naannoo Mugaar warshaan jira. Hojjettoota warshaa sanaatiif manni barumsaa kan ijaaramee jira. Kan Gazaayinyaa Barraatiin Atileet Gazaayinyaa Barraatiin kan moggaafame jechuudha. Keejii irraa jalqabee ormaa daa'imman irraa jalqabee 1-8 jira 9-12 jira. Maatiin hojjettoota warshaa sanaa warri ta'an achumatti baratu jechuudha. Ani achitti hin baradhe ormaa daa'immaniitii jalqabee. Ormaa daa'imman yeroo jalqabnu afaan Oromootiin jalqabee jalqaba afaan Amaaraatiin jalqabee sana booda afaan Oromootiin deebi'ee sana booda hanga kutaa 8tti akkasitti baradheen kutaa 9 nuyi yeroo Adaamaatti gallu seemistara tokkoffaa booda galle. Na seemistara tokkoffaa immoo kutaa 9 achitti baradheen jira. Haga sanatti sadarkaa tokkoffaa hin ba'u garuu yaw lammaffaa sadaffaan hin ba'an ture. Amma 8tti jechuudha. Hanga 8tti sadarkaa tokko hanga 3 hin qaban ture. Wanti guddaan xiyyeeffannoo dhabuudha achitti barattoonni hunduu hin jiru. Barattoonni qaxalee ta'an hin jiru, giddugaleessa kan ta'an hin jiru, kan gadaanaatti argamanis hin jiru. Baay'ee akkanatti xiyyeeffannoo kenninee qo'achuun hin jiru. Baay'ee soo qo'achuu baanne haala salphaatti qabxii arganna jennee waan yaadnuuf baay'een qo'annu garuu yaw sadarkaa keessa hin jirra turre. Hagaachi seenutti jechuudha. Gara kutaa 8 booddee gara bultii addaati kan seente akkamittiin dorgomtee argachuu dandeesse yeroo sana? Achi seenuudhaan dura ministeera yeroo qoramnee ijoollee qabxii olaanaa fidan Amboo irratti badhaasanii turan. Yeroo sana himanii turan ODN carraa akkasii mijeessaa akka jiru jechuudha. Mana barumsaa ijaaranii barattoota fudhatanii barsiisuudhaaf yaada akka qaban karoora akka qaban achirratti himanii turan. Eegaatuma turre garuu yeroo nuti kutaa 9 jalqabnutti hin geenyee bara dhufuuf jedhamaa ture. Garuu kutaa 9 jalqabnee gidduu keessa seemistara tokkoffaa gidduu irratti qormaanni jira. Qormaata yoo dabartan hin deemtu jedhame karaa mana barumsaa keenyaa kan sadarkaa tokkoffaatti baranne jechuudha. Karaa sanarraa waamamne barattoonni agatee Amboo irratti ture godina irratti ture qormaata kan fudhanne yeroo sana achi dhaqnee qoramnee dhufne nama baay'eetu ture kan qorame garuu yaw abdiin qabu jennee yaadne garuu tiraanskriptii ilaalaniiru 7-8 kan baranne kan nun jedhame qormaata achitti qoramne hin jira. Kana ilaalanii yeroo sana yeroo nu gallutti naannoo ani ture nama 3 ture kan galle nama 3 mana barumsaan itti baradhu jechuudha. Nama 2 immoo mana barumsaa kan biraati waliigalatti aanaa keenyaa barattoota 5 durba 5 ture kan dabarre. Sana booda mana barumsaa daayirektara keenya irraa kan nutti himame dhufanii kan darban jedhanii kan nutti himani sana booda nutti himame 7 booda gara mana barumsaa galle jechuudha. Tole. Mee egaa isin amma kutaa 8tti mana barumsaa dhuunfaas ta'u kan mootummaatti barattaniiti kan dabartanii gara bultii addaa yeroo seentan immoo garaagarummaan bultii addaa fi mana barumsaa tokko hanga 8 gidduu isin barattanii erga dhaxxanii achi seentanii fi sana fuuldura waan ture haala baruu barsiisuu ta'uu danda'a. Haaluma ofii keessanii dandeettii keessan irratti ta'uu danda'a. Wanti addaa isin argitan isin taajabdan maalidha? Tole galatoomi. Mana barumsaa bultii addaa an akkuma sitti mee bara 2006 natti fakkaata kan seenne. Gaafa achi seennu wanti hunduu adda ture. Adda ture gaafan siin jedhu jalqaba irratti leenjii ture. Leenjii suni you are special siin jedhu. Wantin ani mana barumsaa sana keessa jiru guddaa yaaduu barree jechuudha. Kan dura jirurraa iddoo dura jirurraa akka waan guddaa yaannuu fi akka iddoo guddaa ga'e fageessinee akka laallu waan akkasii nu leenjisaa turan. Akkuma sitti mee simistera tokkoffaa biyyatti baradheen ture sadarkaa lammaffaa kan Baallammiitti.
barnoonni hin kennama. Garuu barnoonni ati argattu akka sanaa walittuu hin dhufu. Maaliif barsiisaan hin seenaa. Barsiisaan gaafa seenu barataan inni tokko hin jeeqa. Inni tokko barachuu barbaada, inni tokko barachuu hin fedhu. Haalota akkasiitu ture. Gaaffiin nuu fi barattoota gidduu jiru mooraa erga seennee booda herreega fiiziksii nan yaadadha. Ani biyyatti haga boqonnaa 2 qofan baradhe. Inumaayyuu fiiziksii pireedishan waan akkasii baranne simisteera cufnee jechuudha. Boqonnaa 1 fi 2. Boqonnaan tokko seensaa lammaffaanis waanuma faayidaa hin qabnedha. Barattoonni manneen barnoota dhuunfaarraa dhufanis jiru akkuma kennaafaa kana. Isaan garuu boqonnaa 5 ga'aniiru. Boqonnaa 5, boqonnaa 4. Gaafa nuun deebinee herreega fiiziksii barannu isaan wajjiniin lammaffaa baratu jechuudha. Gaaffiin jiru hagana jechuu barbaadeen. Ispeeshaalii mana barumsa mootummaa yoo laalle barataanis baay'ee kilaasii tokko keessa barataan barnoota sirriitti jala muree hojjetu nama 3-4 yoo baay'atedha akkan beekutti. Isa sana barsiisaan dhufus isuma sanarratti xiyyeeffatee waan jedhu jedhee baha malee akka maatii sanatti akka ati biyya kanaaf hin fayyadda lammii kanaaf hin fayyadda jedhee itti xiyyeeffannoodhaan namni jedhu sin jiru. Utuma barsiisaan jedhee barsiisaa akkasii namni hin jaallatu. Kanaaf gaaffii guddaa ture. Jalqabaan baadiyyaatti gaafa baradhu kurraaziidhaan baranne ibsaan hin jiru. Gaafa magaala seennu immoo mana kireeffanneeti. Kireeffattee teessaa anillee akka carraa obboleetti koo wajjin waan hangaleef rakkoon baay'een nan mudanne nyaata tolfatteeti. Dhiira baadiyyaa jechuun waa'ee nyaata tolchuun beeku beekamaadha kun biyya kanatti alaa hojjenna waan ta'eef. Isa biraan immoo sanbatteen lamaan dhufeera taanaan maatiin godhaas eegu. Dirqama buutee midhaan sassaabuun jira waan gargaartu jira. Ispeeshaalii naannoo birraa kana booda. Kan kana gaalaallee odee gaafa seennu ijoolluma warra mana barnoota dhuunfaa jiru magaala baadiyyaa hunduma jira waan ta'eef barataan achi galee baratuma addaati dandeettii qaba. Barataa addaa ta'uun qofaa miti. Barsiisaan achi keessa jirullee barsiisuma addaati. Sababni isaa akka barsiisaa osoo hin taane akka haadhaaf abbaatti fuulduree galaalaniitti si qabanii si kunuunsanii akka ati boru nama taatutti si barsiisu. Hojjettootumti mooraa keessaallee waardiyyaa irraa qabee qulqulleessitoota irraa qabee doormitarii irraa qabee to'annaa fi walitti dhiyeenya akka ajaa'ibaatu ture bara duraa sana. Yeroo nun marraa jalqabaa gallee nurratti eegalee. Kanaaf faasiliitiin an akka kootti akkan waan argeen wal madaalchisutti adduma akkuma maqaasaa jechuun danda'a. Maaliif doormiin jira, iddoon ati itti qo'achuu dandeessu jira, manni kitaabaa gahaan jira. Kompiitarri illee jira. Yeroo achi seenu gaafa calqaba IT kilaasii seennu paawar batanii iddoo tuqanii banaan hin beekun ture. Ijoollee ilaalee kanan bare. Gaaffii haganaatu jira. Kanaaf manni barumsaa sunii fi manneen barnoota mootummaa biyya kana keessa ispeeshaalii manneen barnoota mootummaa sa'aatii ammaa kana baay'ee wal gatee jira. Gaaffii guddaa jira. Manneen barnoota dhuunfaa odeeffannoon qabu malee seenees hin beeku. Isaan hin barsiisu. Garuu barataan akka kan keenya sana wal dorgomaa walitti dhiyaata hunduu qalbeeffatee gara barnootatti kan beeku fiigu hin jiru waan ta'eef manni barumsaa keenya warra kaanirraa karaa kanaan adda ta'a jechuu barbaade. Tole ulfaadhu mee gara kennaatti dhufa atamma ijoollee durbaati mana barumsaa dhuunfaattis baratteetta maatiidhuma hojii garagaaraa waan tokkootiin gaafa dhattee bultii addaa seentu immoo teesseedhuma barumsa kee irratti gaafa fokkasii gochuun jiraachuu danda'a. Kan biraas wanti adda godhu baay'een jiraachuu danda'a. Mee kanaan dura tokkoon ga 8tti iddoo itti barattee fi gaafa bultii addaa dhattee seentu akka ijoollee durbaa tokkootti wanti adda sii ta'e maaltu jira? Akkamitti ilaalta garaagarummaa sana gidduu jiru? Ani kan hin baradhe akkuma jedhe mana barumsaa dhuunfaatti hin baradhe akkuma dhuunfaatti fudhatama manni barumsaa keenya kan warshaa waan ta'eef mootummaa jalatti miti kan hin bulu. Mana barumsaa keenyatti dhugaa dubbachuudhaaf yeroon achi jirutti barsiisonni keenyas ciccimoodhaa haala gaarii ta'een nu barsiisu ture. Barataniirus akka gaariitti nu barsiisu. Garuu barattoota biratti xiyyeeffannoo gahaan jira jedhee yaadu. Achitti yeroo barannu nu barsiisu wanti inni guddaan barsiisaan hin jiru jedhamee gammaduudha ture.
jechi barumsa dhabeera jennee yaaduun hin jiru. Kan barannus maatiin deemuu akka qabnu nutti mee deemaa jedheera. Malee barannee akkas taana akkasti nama gargaarraa biyya gargaarraa wanti jedhu hin jiru. Jecha akkuma inni jedhe wanta guddaa yaaduun hin jiru. Adaamaa yeroo gallu garuu leenjiitu ture yeroo sana waa baay'eetu nutti himamaa ture. Namoota guguddoo ta'antu dhufanii leenjii sana kennaa turanii. Wanti nutti himamu akka nuti guddaa taane akka nuti speeshaal taane waan guddaa ta'e akka yaadnu kan nutti himamaa ture. Isa waan guddaa ofii keenyaaf akka kenninu iddoo guddaa akka kennu ofii keenyaaf nu taasiseeran jedha. Kaayyoo guddaa akka qabaannus nu gargaareeran jedha. Ani achi yeroo jiru qo'achuun hagas mara baay'ee barbaachisaadha jedhee yaaduun ture. Nan deema mana barumsaa barsiisaan hin barsiisaa hin beeku akkanaan cimtuu ta'e baay'uma yoon jeeqillee baay'uma nan ifatanii barsiisonni yoo ifatanillee hagas mara baay'ee miti. Kan nu mufachiisu miti. Barannaan gallaa yeroo qormaataan deemnaan qoranna. Waan nutti ulfaatus miti elementariin baay'ee jechuudha. Achi yeroo deemnu garuu barbaachisummaan dubbisuu sirriitti akka nuuf galu nu godhaniiru. Namni hunduun dubbisaa, namni hunduun kaayyeeffata, kaayyoo isaa odeessa waan ta'eef achi teessee anumaan kaayyeeffadhu jechuun dandeessu. Iddoo guddaatti akka karoorfattu nama godha jechuudha. Environmentiin achi jiru jechuudha. Miira wal dorgommii isin gidduu jira waan ta'eef. Miira wal dorgommii guddaan gidduutti uumuu danda'eeran jedha. Barumsa haala kanaan akka hin ilaalu na godheera. Kan biraan immoo simannaa fi yeroo achi jirrutti kunuunsi isaan nuuf gochaa turanidha. Yeroo deemnu simannaa ajaa'ibaatu ture dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ani yeroo deemu baay'ee odeeffamaa waan tureef mana barumsaa Adaamaa Odaa Geemshoo jedheen baay'ee odeeffamaa waan tureef waa baay'ee eegnee deemne kanaaf baay'ee gammachuudhaan deemne yeroo sana isaanis haala gaariidhaan nu simatan ture. Achis deemnee namoota ciccimoo guguddaa ta'antu dhufanii nu ilaalanii jabaadhaa jedhanii deemaa turanii. Leenjiseeroo baay'ee kennaa turaniiru. Simannaan achi ture gaarii ture. Akka faasiliitiittis yoo ilaalame kan jalqabaa waan turreef nuti waa baay'ee provide nu godhanii turani. Mee kunuunsa achi keessa jiru suni akkasiin baay'ee cimoo akkasiin taatanii fi barumsa keessatti performaansii gaarii akkasiin qabaattanii fi wanti gama barsiisotaan akka dhaabbata mana barumsichaattis wanti isaan isin deeggaran maaltu jira kunuunsi isaan isinii godhan? Kunuunsi achi jiru fakkeenyaaf amma namni tokko daree keessatti yeroo baratu yaaddoommaatii jira yookaan rakkinni biraasa mudatee xiyyeeffannaan isaa gadi bu'uu danda'a yeroo sana yeroo nuti gallutti saayikooloojiistii illee qabna ture. Gaayidii nu godha ture yeroo sana jechuudha. Barsiisaan tokko ati daree teessee yookaan yoo gaddiitu yookaan morma kee gadi cabsitee teessa yoo ta'e hin gorfamtaa maayini rakkinni kee jedhamee hin gaafatamtaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan yaada keenya sassaabnee akka barannu nu gargaaraa turanii. Inni kan biraan immoo akka maatiitti jechi daa'ummaanis jira yeroo sana yaaddoommaatii jira. Barumsa dhisnee indeemnayyuu jechaa ture barattoonni baay'een nan gala jechaa turanii. Ingalinaa jechi waan achi jiru wanta gaarii akka ilaallu nu godhaniiru. Barsiisonni immoo kaka'umsa cimaadhaan kilaasii keessattis alattis iddoo nuti jiraan bakka tokko waan tureef yeroo hundaa wal arginaa nu gorsu nu jajjabeessu ture. Kilaasii keessattis kaka'umsa cimaa qabu waan ta'eef baay'ee nu gargaaraa turanii. Iddoo kunuunsa jedhe irratti dhugaadha waan dabalu qaba. Wanti hunduu yeroo darbe namaa gala beektaa. Erga yuunivarsiitii gallee waan baay'ee argine. Achitti biiziin ta'uun keenya yeroo hunda hojii assaayimentii piroojeektii maal jennee oliin gadee fiiguun keenya yeroo erga yuunivarsiitii gallee nu gale. Beektaa achi keessatti akkuma dura siin jedhe maatiidha. Barataanis maatiidha. Barsiisaanis hojjetaan hunduu maatiidha jechuu dandeessa. Namni yoo dhukkubsate hunduu dhufee si gaafata. Kilinikni achi keessa jira. Kilinika achi immoo baasanii si geessu. Hospitaala kan Adaamaa rileeshinii alaas qabu waan ta'eef. Kuni akkasittiin akka ijaatti nu ilaalaa turuu isaanii erga yuunivarsiitii galee namni abbaa keessiin jedhu hin jiru waan ta'eef yeroo sana ergasii naa gale. Dhugaadha. Dubbii hin dubbannaa akkasumas haa ta'u kunnuuf haa ta'u hin jennaa. Kunnuuf guutamuun inuma jira. Garuu wanti barbaadamu dirree barumsa biyya kana keessatti standardii biyya kanaatiin wanti barbaadamu nyaanni jira, dhugaatiin jira,
iddoon ciisichaa mijataadha. Manni yaalli sunis jira. Yoo ta'u baate alatti baasanii yaalu. Kunuunsi gara barsiisotaa akkuma jirutti jira. Kanaaf sadarkaa barnootatti akka barnootatti wanti sun wanna gahaadha gaafan siin jedhu kana fuuldura homtuun hojjetamini miti. Amma calqaba kanatti gahaadha. Kanaafeef immoo nuti jirra waan ta'eef kana caala world class boarding schoolii gochuu dandeenya. Kanaaf kunuunsi jiru kana fakkaata jechuudha. Mee haalli qayyabannaa keessanii maal fakkaata achi keessatti gaamma miira wal dorgommii akka jiru nutti himtaniittu. Mee haalli isin ittiin dubbistan ittiin qayyabattan amma gaa kurnaffaasii achi keessatti barattoota jiran baay'een isaanii jechuudha fooriidha. Kan isaan galmeessanii namoota muraasaadha foorii gadi kan fidan jedhee yaada. Mee haalli isin ittiin dubbistan waan kanaan dura bartanirraa amaleeffattanirraa achi keessatti maal akkamiin dubbistu? Achitti akkuma isin jedhe namni hunduun dubbisaa qayyabataa taa'uun hin jiru jechuudha. Hojii dhabdee akkasuma taa'aa ooluun hin jiru. Barannaa yeroo dheeraa barumsatu jira. Barumsa sagalitti yoo fidne sa'aatii 11tti immoo kaatitoorii waamamna. Yeroo baay'ee barumsa irratti dabarsina. Kanarraan kanaaf immoo galgalan dubbisnaa yeroo sanbataa dubbisnaa kanaaf yeroo dheeraadha kan dubbisnu ture. Wanti asitti akka hanqinaatti natti mul'atu irra deddeebiin hin jira. Jecha fakkeenyaaf kutaa 9 jalqabee hanga kutaa 12tti barumsa ammatee kan wal qabate ta'eyyuu garuu ammatee wal fakkaataadha. Fakkeenyaaf kutaa 9 fi kutaa 11, 10 fi 12 wal fakkaataadha. Kanaaf wanta kutaa 10tti barattee dabarte kutaa 12tti isuma baratta deebitee waan ta'eef isuma irra deebita. Wanta haaraa barachuudhaaf xiqqoo ishii hanqinni jiranatti fakkaata achirratti jechi waanuma dubbisne irra deddeebine dubbisaa oolla yeroo dheeraa qabna waan ta'eef jechuudha. Dubbisuunis dirqama waan ta'eef hin dubbisna yeroo baay'ee kanadha dubbisuu irratti wanti jiru. Kan biraan immoo namni hunduu waan dubbisuuf taa'uu hin dandeessu yookiin immoo akka teessuuf haalli isaayyuu mijataa miti waan ta'eef karooraan dubbistaa har'a kanan dubbisaa boru kanan dubbisaa jedhee hunduun dubbisaa. Taayimteebiliitiin dubbistan qabdu iskeejulii hunduu kan mataa isaa qaba malee kan walii galaan qabnu. Yaa waan hin teenyeef taayimteebilii qopheeffachuun hin oolu dubbista haala mijeeffattee jechuudha. Sa'aatii qabdutti hin dubbistaa jechuudha. Kan biraan qabxiin kan dhufu dhugaadha hin dubbifama sirriitti qayyabatama gaaffiin hin hojjetama. Kanaaf foorii jechuun Omaa jechuun itti jechi gaaffiiwwan jiran fakkeenyaaf kutaa 10 irratti baay'ee dubbisnaa gaaffiiwwan achi maatirikii irratti ba'aa turan haga waggaa 10tti dubatti deebinee hojjechaa turre gaaffiiwwan jechuudha. Kanaaf dubbisneerra gaaffiiwwan hojjenneerra wanti nama dhibu hagas mara hin jiru waan ta'eef hin hojjetama. Kanaaf barattoonni baay'een foorii hin fidu jechuudha. Mee kan kee qabxiin yeroo sana 10 yeroo fixxee meeqa ture? Fooriidha. Fooriidha kanatti fidde. Eshi galoo mee haalli ittiin dubbisa keetii maal fakkaata ture yeroo kutaa 9 10 gaafa jirtu qormaata maatirikiif yeroo qophaa'aa turtes? Tole haala dubbisaa yoo ilaalle akkuma isheen jetteeyyuu hin dubbisu otoo jettee akkatti teessuun qabdu. Baay'ee cinqamta. Namni hunduun dubbisaa. Doormiin galgala kan namni itti galu sa'aatii 5 booda yookaan 4 5 6 afoo jalqabaa immoo namni barsiisu iyyuu jira. Yeroo kutaa 9 jalqaba seenu. Yeroo kutaa 9 jalqaba seenu namni afreejii 95 hin finneen ari'amanuun jedhanii ture. Kanaaf teenshiiniin ture namni qormaata 10 keessaa 9.5 fiduu qaba. Yookaan 10 9.5. Kanaa gadi finnaan dhumateera. Achi galanii galuun ni ulfaata waan ta'eef. Kanaaf yeroo sana akka malee dubbisaa turre. Kutaa 10 gaafa seennus akkuma dura siin jedhe guddaa yaaduu barreen siin jedhe. Ispeeshaalii manneen barnoota dhuunfaa akkasittiin barnoota kennan jiraachuu malu Oromiyaa keessas biyya kana keessas. Garuu akka barataa keenyaatti namni gurguddaan dhufe akka guddaa yaadnu namni nama godhu jira yoo jenne gaaffii tokko. Kanaaf kutaa 10 gaafa geenyu almost hunduu kurnansaa fiduudha. Kaayyoon isaa jechuudha. Filannoon biraan jiru. Kanuma qofa jira kanuma filachuudha. Kanaaf barataan hunduu dubbisaa ture qormaan hojjetamaa ture moodeelota garaagaraa sirriitti hojjechaa turre. Dubbisa irratti ani akka kootti akka muuxannoo fi koo qabutti hojiin kun hojii sammuuti waan ta'eef haala mijataa barbaada. Haala mijataa fakkeenyaaf soo dubbisaa jirtu sirriitti ibsaa yoo bade hin cita. Mana barumsaa keenya keessa guyyaan ibsaan badee
bule guyya tokko yookaan lama qofa natti fakkaata. Jeenineeterri waan jiruuf sa'a 24 guutuu banaadha. Yeroo barbaadde dubbista. Galgala raftee ganama kaatee dubbisuu dandeessa. Amma achi siqsitee dubbisuu dandeessa. Barataanis walii beeka. Gaaffiinis immoo hin dhabamu. Yoon siin jedhu anan inni wallaal ishee beeka. Kan ishee wallaalte ana beeka. Walumaan hojjenna. Kana biratti qormaatatu jira. Qormaanni mooraa sana keessaa baay'ee walirraa fagaatu. In qoramtaa, ammas in qoramtaa, gadi siqaa, gaafa isaa baay'ee ulfaataadha. Gaafa amma namni achi kutaa 9 achitti barannee achi gaafa dhaqnu kutaa 9tti biyya gaafa jirtu qormaanni giddu galeeffatee ba'aa waan ta'eef beekamaadha. 10 yoo ta'e 10 fidda. Wanni akkasii rakkoon qabu. Achitti garuu akkasittiin 10 fiduun baay'ee ulfaata. Sababni isaa qormaanni baay'ee ulfaata. Isuma baratuma cimaa sanaan yoo akkasittiin dubbifame. Barataa cimaaf ba'a waan ta'eef qormaaticha jechuudha. Istaandardii barataa keenyaan ba'a waan ta'eef baay'ee ulfaata. Gaafa immoo dhaqnee kutaa 10 immoo intiraansii miti. Maatirikii fudhannu wal madaalee dhufa waan ta'eef baay'ee ulfaata turre. Dhugaa dubbachuudhaaf gaappii guddaadhaan kennama. Histirii irratti arginee ture naannoo 39-80 waan akkasii odeeffannoon qaba. Dhugaa ta'uu sobaa ta'u. Barataan keenya immoo 80-39 kan fidu hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf hin jiru. 70 keessa, 60 keessa, yoo akkam darbe 50 keessa fida moodela irratti argaa ture waan ta'eef. Kanaaf akka biyyaatti waan madaalamuu fi istireetiin dhufuun suni baay'uma naman ajaa'ibu akka qormaata duraa sanarratti jechuudha. Kanaaf waan akkasiitu jira. Gargaarsi gama barsiisotaas akkuma jirutti ta'ee tiitooriyaaliin garaagaraan kennama. Barataanis hin dubbisa. Kanattidha jechuu barbaada. Jaallatamoo daawwattoota FIB qophiin keenya ammallee akkuma itti fufeettee jira. Sana biratti argaa kan jirtan kuni barattoota mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa baratan asna bira jiru. Isaan egaa yeroo ammaa kana barattoota yuunivarsiitiiti. Galataan yuunivarsiitii Haramayaatti barataa HOT. Kennaan immoo Finfinnee yuunivarsiitiitti barattuu mekaanikaal injineeringiiti. Isaanii wajjin turtii taasisaa jirra. Irraa barachaa akka jirtanis abdiin qaba. Ammallee qophiin keenyatti hufeera nu wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Gara gaaffii keenya sattaa nutti dabarragaa isin ammoo barattoonni mana barumsaa bultii addaatti baratanii akkuma guutummaa biyyaatti illee barattoota abdatamanidha. Akka biyyaattis isin abdatu barattoota jajjaboodha jedhamantu mana barumsaa hundumaarraa Oromiyaa keessa jiranirraa funaanamanii qormaataan dhaqaniitu iddoo tokkotti walitti dhufanii barachaadha kan isaan jiranii. Biyyis ummati Oromoos barattoota achitti baratan irratti abdii guddaa gatee itti kan jiru. Barattooti kun attamitti of yaadume? Tole barattoonni akkamitti of yaaduun egaa akka namaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Garuu ani akka yaadutti barattoonni kun hanga yaadaman kana hin ga'u jedhee tanan yaada. Abdiin jira. Yaa'u jibicha korma ta'uu haada irratti beeku akkuma jedhamu. Wantoota tokko wajjin hojjennus waliin haasofnu irrattis abdiin akkasii akka jiru abdiidhuma hin qabaanis. Maaliif barattoonni kun guddaa yaaduu baraniiru. Lafa xinnaa irratti baay'ee fokkisiin godhan ol yaadu jechuudha. Inni kun akkuma jirutti ta'ee hawaasni naannoo iddoon nun irraa dhufne barsiisaan ammallee yuunivarsiitii keessatti namni akka guddaa yaadu dirqamaan si yaachisuu danda'a. Maaliif ati barataa iddoo sanaati siin jedha hawaasnis. Kanaaf osuma hin jaalatin iyyuu duubatti mucucaadha yoo jette sammuun kee tole si jedhu. Kanaaf barattoonni keenya akka yaadamanitti iddoo yaadamaniin ga'u jedhee tanan yaada. Maaliif namni guddaa yaaduu eegaleera taanaan guddaa akka yaadeen ilaalchisaa nan danda'a jedhee ka'eera taanaan wanti fuuldura goree dhoowwu hin jiru. Kanaaf barattoonni keenya kana hin ga'u jedhee tanan yaada. Odeeffannoo yuunivarsiitiileerraa barattoota keenyaa nan qaban. Akka nama dhuunfattis asooseeshiniis anatu dursa waan ta'eef asooseeshiniin dhaabuudhaaf deemu jira. Odeeffannoo isaanii amma qabutti barattoonni keenya qabxiidhuma gaarii baay'ee gaariinis jira gaariinis jira. Kanaa gadi garuu hin jiru.
odeeffannoo qabaa baay'een isaanii yuunivarsiitii afur fidanii warri fiildii jijjiiran jiru, warri iskoolarshiippii ala deeman jiru. Warri immoo achumatti performaansii gaariidhaan jiranis jiru. Ani gaamman odeeffannoo qabutti namni 3-5 gadi qabu jiranatti hin fakkaatu. Yuunivarsiitii keessatti. Yuunivarsiitii amma jiran irratti ittuma jiranitti biyya kanarra toop iskoorariidha. Ijoolleen keenya jechuudha iddoo jiranitti. Gara kennaatti dhufa. Mee kenna barat akka ijoollee durbaatti egaa barattoota achitti baratanii akkamitti yaaddu abdiin isin irratti gatamee jira. Ijoollee durbaa biyya kana keessa jiran gola Oromoo keessa jiranii fi isintuu fakkeenya isin ilaalaniiti kan isaan deemanii waa'ee isaanii baay'ee egerboor kan irratti hojjechuu qabu isinidha. Akka ijoollee durbaattis gita dhiiraattis hojjechuu dandeessu. Mee barattooti kun akkamittiidha kan isaan of yaadan hiriyoota kee gaafa ilaaltu ofii keerraas kaate? Akka kootti ofirraa yeroon jalqabu ani akka durbaatti akka dhiiraatti jedhee yaaduu hin danda'u. Sababiin isaas dhiiraa gadi ta'ee buleen beeku jechi dhiiraa gadi ta'een beeku. Kanaaf akka dandeettii kootti dhiirri na caalus jira, kan na gadis jira, akkasuma durbi na caalus jirti, kan na gadis jirti. Kanaaf akka dhiiraatti akka durbaatti osoo hin taane akka barattuutti yeroo yaadu bakka guddaa nan ga'a. Akka dubaraatti osoo hin taane akka dandeettii kootti nan ga'a jedheen yaada. Akkasuma yeroo achitti barannu ijoollee baay'een yeroo haasa'an akkas teenyee yeroo haasofnu iddoo isaan yookiin immoo iddoo isaan gahuudhaaf yaadan yookiin immoo gara fuulduraatti kanan hojjedha jedhanii kan isaan odeessani dhugaadha baay'ee nama gammachiisa. Jechi akka isaan godhan waan beektuuf dandeettii isaanii waan beektuuf ani isaanii ofii kiyyaarraa adda baasee ilaalu waan ta'eef ani fakkeenyaaf kana nan godhaa ofii kiyyaaf akkana nan ta'a jedhee yeroo ofii kiyyaaf yeroo yaadu akkan godhu nan beeka waan ta'eef ofitti nan gammada jechi akkasitti karoorfachuu kootiif jechuudha. Akkasuma isaan yeroo haasa'an yeroo kaayyeffatan yeroo laaltu baay'ee nama gammachisa. Iddoo guddaa ofiif kennu waan ta'eef jechuudha. Akka hojjetan ofitti amanu hojjechuus akka qaban hin beeku waan ta'eef kaka'umsa guddaatu jira. Dhiiraan wal dorgomsiisuun iyyuu hin jiru jechi. Dandeettii keetiin dorgomta malee waa'ee saala keetii sanaana isaanii nan dorgoma jettee hin yaaddu. Dallaa sana keessa yeroo jirru dhiirri kun na caalee kan osoo hin taane barataan kun na caalee yookiin immoo barataan kun akkas hojjetaanis akkas nan hojjedhaadha malee ishiin kun durbaa yoo na caalte somaa miti. Inni kun garuu na caaleeraa wanti jedhamu hin jiru. Walqixxee uumamneerra sammuu jedhu ilaalcha akkasiitu jira jechuudha. Jira waan ta'eef jechuudha. Tole. Mee barattooti amma gaasin yuunivarsiitiidha kan isin barachaa jirtanii yuunivarsiitii gaafa dhattanii seentanuu wanta addaa waan isin argitan amma kanaan dura yeroo bultii addaa keessa turtanii barattoota tooppii warra ta'anii wajjin barachaa qo'achaa wal dorgomaadha kan isin turtan bultii addaa keessatti jechuudha. Gaafa dhattanii yuunivarsiitii galtan immoo barattoota warra kutaa tokko hanga 8 wajjin barattanii wajjin dhattanii walitti makamtu yuunivarsiitii gaafa dhattanii jechuudha. Eddasii maal argitan yuunivarsiitii keessattuu haalli jiru maal fakkaata? Kompitiishiniin akka sanaa jira, koomitimentiin akka sanaa jira yuunivarsiitii keessatti. Ani yuunivarsiitii Finfinneetti baradha. Achi yeroo galu barataan akka Adaamaan jira jedhee yaadne. Siruma yaadne barataan akka keenyaan jira kan akka keenyatti dubbisuu hin jira jedhee yaadu. Jechi sitti meera baay'ee dubbisna waan ta'eef jechuudha. Achi yeroo galu ijoolleen arge ijoolleen Adaamaa jiran akka guutuu biyyaatti akka jiranitti nu badhee jechuudha. Ijoollee qaxalee ta'antu jira achittis baay'ee waan hedduu akka yaaddu si taasisu jechuudha. Kompitiishiniin Adaamaatti keessa darbe asittis akkasumatti jira. Yeroo duraa hin jiru jedhee yaadee waan tureef hin jiru intini jechaan ture amma garuu sirriitti akka jiru nu badhe. Ijoollee Itoophiyaa ta'antu jira achittis Finfinneettis jechuudha. Warra baay'een isaanii meedisinii guutanii meedisiniin kan hin geenyedha. Achitti injinariingiidha kan hin baradhu 5 kiilootti jechuudha. Kanaaf ijoolleen baay'een kaka'umsa cimaadhaan baratu baay'ee ciccimoodha. Baay'ee kaayyuu guddaa warra qabanidha. Achittis ijoollee gaariitu jira jedhee yaada. Galuu kanarratti maal jette? Tole akkuma isheen jette alas numa jira barataa. Akka carraa kutaa 8 gaafa fudhannu qabxiin gubateera. Rakkoo qaba qabxiin keenya suni. Mucaa tokkotu jira biyya iddoo nani dhufe. Baay'isaa jedhama baay'ee na caala. Qabxiin isaa garuu avreejii isaa 42 43 jalaa dhufe.
Sababni isaa gubateera rakkoo maashinii wayii waan akkasii jedhamee ture waan ta'eef. Kanaaf barataan kun achitti hafee jechuudha. Otoo carraas galuu qabu dogoggora uumame sanaan achitti hafee namni kun yuunivarsiitii jira. Namoota akkasii jira. Namootuma akka keenya jajjaboo ta'an garuu sababa qabxii yookaan qormaata irratti dogoggora uumameen yookaan immoo calalli 0.5 nama wal gachisiifti waan ta'eef sanaaf hafanii isaan wajjin yuunivarsiitiitti wal argine. Inni suni gaariidha. Garuu chaalenjii irratti nu waa xiqqoo ganneerra. Isin amma tokko biraaktis Rakkoo gootaniitu. hamaa teenshinii hamaa ture bara jalqabaa sana. Amma ijoolleen tasgabbaa'aniiru mooraa keenyatti iyyuu. Teenshinii sana keessa bahuu barre. Amma yuunivarsiitii gaafa seenan ijoolleen keenya baay'ee waan addaa miti. Idduma duraa sana isuma sana. Inumaayyuu kan yuunivarsiitii baay'ee salphata. Kan akka yaadutti barataan keenya sa'aatii 5 namni gahu muraasa jechuu danda'a. Akkan beekutti ijoollee mooraa keenya. Garuu yuunivarsiitii maaltu jira yoo jette wanti lamaan irra poolii lamaan irra jira namni. Baay'ee jabaan anuma akka ijoollee mooraa keenya jira. Kanumti immoo waraabeedhuma dhufes jira. Fakkeenyaaf mooraan keenya mooraa fayyaati. Mooraa fayyaa san keessa akkuma ODA jechuu dandeessa. Meedisinii jira, Azireelzii jechuu kana jira. Dirqama dubbista otoo hin jaalatin. Sababni isaa boru hospitaalatti hin gaafatamta waan ta'eef har'a qophooftee dhaqne taanaan rakkoodha. Sun jira. Garuu faallaa kanaa baratumti yaaduma deemus jira. Keessattuu amma yuunivarsiitiin jiru dhugaa dubbachuudhaaf ani yuunivarsiitiin amma beeku baay'ee rakkoo qaba. Rakkoo qaba gaafa siin jedhu baay'uma barataa kana akkasittiin guddifnee biyyaan geenyaadha osoo hin taane innis barataanis dhimma isaa dhufa barsiisaanis daree dhimma isaa dhufa. Osuma walitti hin dubbatin yookaan achuma garagalee waan ta'e jedhee baha. Qormaannis waraabbama. Kun addummaa sana fida. Ani gama kootiin waldaan misooma Oromiyaa ijaarsa wayii jalqabeera kan gara yuunivarsiitiitti odeeffannoo akkasiin qaba. Gara yuunivarsiitiitti ol guddisuudhaaf. Isaan illee yoo harka hanqatee dhiisanii nun garuu gara fuulduraatti barataan keenya yuunivarsiitiidhuma addaatti barattoota alatti hafan sanallee kutaa 12 waan isaan fidanii ilaallee itti daballee yuunivarsiitiin ispeeshaal kan ta'e achi keessatti waa uumamuu kan danda'u achi keessatti namni jabaan oomishamee bahuu kan danda'u inni illee otoo jiraate yoo hin jiraatus ta'e immoo nun hin jiraachifna waan ta'eef abdiidhaan itti deemuu jechuudha. Tole gaaffii sila waan tokko kaastee turte akka ijoollee mooraa keessanitti baratanitti asooshiyeshiniin hundeessuudhaaf deemnu akka jirutti kanatti dubbachaa turte. Mee waa'ee sanaa nu ibsuu dandeessaa? Egaa asooshiyeshinii sana garuma waldaatiin eegalle. Barattoonni achi bahanii akkuma nama iddoo ta'etti baratee bahee osoo hin taane ispeeshaaliidhaa dhimmichi dhimma hawaasaati. Maallaqa Armee Oromoo fi Abbaa Oromoo irraa baranne. Uummata kana immoo akkamitti deebisnee ijaarraa beektaa uummanni keenya rakkoo baay'ee qaba. Abdiis immoo baay'ee nurraa qaba. Waan tokko sii kaasa ergan dubbadhe. Bara calqaba seennu ji'a bitootessaa keessaa baniinsa ture. Diraamaa Kaayyoo jedhu tokko hojjenne diraamaa sana keessan ture. Mucayyoo Hawwii jedhamtu kaayyoodha isheen. Diraamaa sana hojjennee waltajjii irra ture. Waltajjii sana irratti namni hin bu'a. Hooggantoota olaanoo kana jira, namoota adda addaa jira, artistii maaltu jira. Namni hin bu'e. Jireenya koo keessatti boo'ichi gaafsanaa suni namoonni gaafsana bu'an waan guddaa tokko na keessatti uuman. Sababni isaa haala uummanni keenya keessa jiru sana kan jijjiiruu danda'u ijoollee kanaa jedhanii waan bu'an wayittanii kadhaani karaa gama kooti. Kanaafi waan ta'e kaayyoo wayii nu keessatti uumameera. Barataan keenya kaayyoon barattee iskoolashiippiidhaan biyya alaa deemtee biyya alaatti hojjechuu irratti biyyatti deebitee galti. Ammaan waan yeroo hunda kitaaba irrattis qeequ namni jabaan barnoota danda'u tooppi kan ta'e biyya alaatti ergamuun ergamee achitti hafuun suni mataa aarsaa kennu jechuudha. Anis sanatti namanu akka kootti deemee barachuun mirgadha haa baratu rakkoon qabu. Garuu namni baratee biyya alaatti qarshii fi jireenya qananiitiin hafuun guddisanii ormaa kennuu sana natti fakkaata akkasitti namana waan ta'eef barattoonni keenya illee ilaalcha akkasiitu nu keessa ture.
yeroo sana diraamicha irratti. Yeroo sana namni hin boo'e. Namni boo'uun suni ijoollee kanaa wanta hin jijjiirama ilaalcha jedhu waan qabuufi nutis immoo ilaalcha sana fudhachuu qabna yaada jedhuun qaba. Kanaaf asooseeshiniin nu dhaabnu barattootuma keenya kanadha. Wal hordoffiin akka jiraatuuf yuunivarsiitiilee irratti eenyu akkamitti jira maaltu jira. Anoo xiqqaatee odeeffannoo nan qaba. Waldaa jalatti waldaa misooma Oromiyaa jalatti kan barattoota yuunivarsiitii hordofu jira. Isa jalatti ani itti gaafatamaadha. Baay'ee hojjechaa hin jirru haalli mijataa garuma keenyaan haalumti mijanne gara waldaatiin haga mijateera. Sanumaan iyyuu odeeffannoo barataa nan qaba. Carraan garaagaraa yoo dhufe nutti himamaa waan ta'e akka ijoolleen dorgoman taasifnaa. Barataan rakkoo wayyoo mudate gama dandeenyu ni yaalla. Waan akkas akkasiiti guutuu miti calqabarra jirra. Barataan sun gaafa bahee yoo danda'ama ta'e namni fayyaa baratu tokko hospitaala jabaa hospitaalli mootummaa amma biyya kana keessa jiru parastaamool iddoodhaa bitattu hin jiru beekamaadha alaa deemtee bitatta. Haati Oromoo qarshii baastee nu barsiifte silaa isa kanallee argachuu qabdi waan ta'eef barataan kun fayyaadhaan bahi taanaan hospitaala jabaa wayii ijaaree uummata kana akka tajaajilu. Inni koonistiraakshiniidhaan bahi akkasitti. Isa keessaa immoo sooshaaliin hin jiru yoo ta'e liidarshiippii akkamitti akka baratu waan akkasii yaadaan jira sadarkaa yaadattidha kun. Gara fuulduraatti immoo goona wanti nu dhorku hin jiru waan ta'eef kanaaf asooseeshiniin suni waanuma akkasii wal deeggarsaa wal to'annaadha. Tole akka milkooftan abdii guddaa qabna jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Mee gara barattootaatti deebina warra isin booddee jiran qormaata interaansii fudhachuudhaaf adeemaa jiran kanatti dhufna bara kana gaa sababii koovidiitiin qormaatii hanga yoonaayyuu hin kennaminidha kan inni jiru. Barumsas barattooti kun baay'ee baratanii hin jiranii. Mee isaan kanaafi ergaa maalii qabdu barattooti qormaata interaansii onlaayinii akka isaan qoraman illee karaa ministeera barnootaa himamaatiidha kan jiru. Maal gochuu qabu barattooti kun? Tole kanaaf kan hin jechuu barbaadu erga manatti galee yeroo dheeraadha. Amma akka jajaayyuun jedhee yaada. Jechi dubbisuudha qabu jedhee yaadaan. Yaa baay'ee ulfaataan yeroo qoramnu yaadadha baay'ee dubbisni irra jennee yaadna garuu haalli jiru amma immoo kan isaaniitu kutaa 9 irraa jalqaba kutaa 9 10 11 kutaa 4 qoramu natti fakkaate kan keenya yeroo sana kutaa 2 ture inni iyyuu haga ta'e ulfaata ture amma immoo kutaa 4 waan ta'eef yeroo dheeraa argataniiru carraa gaariidha isaaniif yeroo sana kilaasiin seennaan barannaa achi yeroo baay'eedha kan dubbisnu. Kanaaf yeroo hanga ta'een irraa ture waliin ga'uudhaaf jechuudha. Isaan garuu amma ji'a guutuu mana tura waan ta'aniif kitaaban qabu dabtaraan qabu waan ta'eef otoo dubbisanii gaariidhaan jedha. Onlaayinii kan jedhu immoo isaan gama kanaan wanti isaan gochuu danda'an hin jira jedhee yaadu. Maaliif yoo jennee namni hunduu mana isaatti kompiitara qaba yookiin taabileetii qaba jennee yaaduun xiqqooshii salphaadha. Kanaaf kanarratti barsiisonni yookiin immoo namni isaan naannoo sana jiru kanarratti gargaarsa gochuu kan danda'u yoo jiraate haga ta'e barattoota naannoo isaa jiran sassaabee haala isaa haalatti fayyadama isaa otoo barsiisee yookiin haala tokko otoo itti himee kan jedhu yaadan qaba. Kanarratti barattoonni waan godhan waan qaban natti hin fakkaatu dubbisuudhaan haala jechuudha. Tole ani isa kanarratti xiqqoo waanan jabeessee dubbadhu jiraachuu mala. Jalqaba irratti barnoonni in ulfaata waan jedhan tokko ani baay'eetti nama nu beekta. Barnoota barbaade haa ta'u nama si barsiisa namatu immoo barata. Namatu immoo qindeessee fide. Kanaaf nan danda'a jennaan barnoonni in ulfaatu. Haalli garuu barnoota ulfaachisuu danda'a. Haala mijataa qabaatteen qo'attu taanaan in ulfaata barnoonni. Kanaaf tokkoffaa irratti ilaalcha barnoonni in ulfaata hin hojjetamu jedhu sana dhiisanii ilaalchi barnoonni yoo dubbisan hin hojjetama jedhu sanatti akka deemu barbaada barataan keenya. Inni kan biraan qormaata irratti sodaadha beektaa namni kan kufu sodaa kufa harki caalaan. Ispeeshaalii bara baranaa kana baay'een hin baratan. Anamma mana barnootaa obboleettiin kutaa 12 fudhattu jirti. Yoo baay'ate boqonnaa tokko 2 jeequmsa ture maaltu ture kanaaf. Amma barataan kuni qormaatuma kana fudhachuuf iyyuu mataan isaa rakkoodha. In ulfaata jedhanii yaadu sana biratti baay'een baranne waan ta'eef sodaa namatti uuma baay'ee barachuu dhabuun sun. Kanaaf barattoonni aga danda'an dubbisuudha.
wanti biraan hin jiru barnoota keessatti dubbisuudha. Haalli mijataan hin jiru garuu mijeeffachuun dirqama. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessa harki caalaan baadiyyaadha. Baadiyyaa ibsaan yoo jiraate iyyuu torbeetti al tokko lama dhufti. Kanarraan kan hafe kurraaziidha jechuudha. Kanaaf haaluma jirutti fayyadamanii mijeeffachuudha. Maatiin isoo danda'e. Egaa maatiin baadiyyaallee TVdhaan hin argu. Isa kanarratti FM'oonni OBN'n FM baay'ee qaba. Garuu waa'ee barnoota kanarratti xiyyeeffannoon amma jiru baay'ee laafaadha. Barataan keenya akkamitti of qopheessuu qaba. Ogeessi jira. Ogeessi saayikooloojiis haa ta'u ogeessi dhimma barnootaa waan ta'e jechuu qaba. Akkasiin ta'u taanaan amma koronaan miidhurraa amma barataan amma miidhamu kana caala. Sababni isaa kun dhimma sammuuti. Barataa bor biyya kana geggeessu biyya kana ijaaruudha waan ta'eef kana gara FM'oonni osoo itti yaadanii baadiyyaa irratti. Warri magaalaa maatiin iyyuu hubataadha dhimma barnootaa. Ilaas odeeffannoo siin qabu. Tokko isa kanadha. Lammaffaa irratti onlaayiniidha gaafa jedhamu namni shororkaa beekta. Amma nama akka kootii paawar batanii sana beekeen tuqnetu jira Oromiyaa keessa. Yoo xiqqaate persentiin 75 baadiyyaa jiru kompiitarumaan beeku. Kompiitaraan immoo qoramuuf ta'a. Kanaaf jalqaba irratti barataadhaan wanni jechuu barbaadu kompiitaraanis haa ta'u qilleensa irratti isaa qoraman. Akkuma dura jedhe nama baase nama tokko namaan mijatutti godhe. Kanaaf sodaachuun hin barbaachisu. Lammaffaa irratti immoo gaafa shaakalliin godhamu shaakaluudha. Inni bares akka biraatti hin barre shaakalanii baru waan ta'eef barataan kompiitara gaafa ittiin qoramuu sana shaakalchiisan shaakalu seeraan itti dhiyaate. Isa kana namoonni kompiitara kana shaakalchiisan illee akka nama lammii ijaarutti isa kana itti yaadanii gara jabeenyumaan barsiisuu gaafata waan ta'eef garaa bal'atanii barsiisuu akka qabanidha. Isa kana jechuun barbaada. Dhimma sodaa kutaa 8 gaafa qoramnu maalluun jedhu seetan. Qormaanni gaafa tarsa'u namni hin gaggabaadha. Seenneedhuma qormaata qoramne tarsa'ee namni hin gaggabne. Jechuun odeeffannoo qabatamaan taanetu jira hawaasa keessa. Tokko isa kana. Waan tokko wanni qormaataan adda jiru hin jiru. Teestiidhuma kilaasii sana malee. Kanaaf sodaan hin barbaachisu. Lammaffaa yeroo qormaataa namni hin kadhata beekta. Kadhachuun haa ta'u akka amantiitti sirriidha. Garuu otoo hin hojjetin kadhachuun hin barbaachisu. Nan beeka amma ijoollee wajjin hin guddanne. Amma kutaa 12 gaaniitti kutaa 8 10 fi 12tti mana amantaa deemu. Barataan osoo hin qo'atin yoo kadhate hin darbu. Waanuma barbaade yoo ta'e iyyuu osoo hin qoratin namni darbu hin jiru. Amma xuruuna shotoo shaakaluu dhiistee kadhannaadhuma teessee tokkoffaan baatu. Beekamaadha kun dhugaa lafa jiru amananii fudhachuudha jechuudha. Kanaaf barataan keenya amma qabu kanatti yeroo qabu kanatti fayyadamee dubbisuudha. Wal jajjabeessee dhiyaatee dubbisuudha. Inni kan biraan dubbisaa barataadhaan nama jechuun barana xiqqoon ulfaata beekta. Maaliif guyyaan hin murteefne? Ji'a kana guyyaa akkasiiti. Waan fedhe soo dhufe hin qoramtu otoo jedhamee jala muramee dubbatame barataadhaan qophaa'aa jechuun sitti tola. Kanaaf ministeerri barnootaa beektaa kutaa 12tti namni kufuun dhimma jireenyaa fi dhimma jiraachuu dhabuu jedhee namni yaadu jira. An akkasitti samanuu baadha. Sababni isaa carraan tokko yoo dide carraa baay'ee jira jedhee waan namanuuf. Garuu namni keenya an barates kan hin barannes kutaa 12 kufe jennaan namni hin beekne illee si barbaade si ilaaluu dhufa beektaa akka kufe gaafa dhagee. Kanaaf namni haamileen isaan tuqama xiinsammuun isaan miidhama. Itti yaadanii guyyaa murteessanii guyyaa akkasittiin qoramtu. Haala mijeessanii hin danda'ama. Walgahii fi mana amantaa taa'amaa jira ammayyuu. Kanaaf barataa 200 mana barumsaa namni 1000 keessatti baratu keessatti qoruun baay'ee waan ulfaatu natti fakkaatu. Waan godhamu godhamee ijoollee kana soo qoranii ijoolleenis itti qophaa'anii haala isaan irraa guyyaan murtaa'ee jennaan ijoolleenis qophaa'uudhaaf isaan fayyada. Jechuudha kan egaa namooti dhimmi isaa laallatu asumaan ergaa kan akka isaan fudhatan abdii qabna. Mee gaaffiin isin hin gaafatin darbe tokkotu jira. Waqtii COVID-19 addunyaa kana mudatee ji'a ja'aafaa mana taa'aa irraa itti kennaani. Mee yeroo itti mana turtan kanatti wanti isin hojjettan maaltu jira? Akkamiin dabarsitanii? Ani kan hin dabarsi yeroo kutaa 11 seennu sitti akkuma beekamu sooshaaliin hin jiru. Naachuraalidha kan jiru.
Ani garuu soshaalii galuudhaaf hagas mara fedhiin qaban ture garuu ta'us otoo jiraatee gaariidha jedheen yaada. Sana biratti isa dhabeera jedheen waan yaaduuf wanta achitti dhabee sana hagatee argachuudhaaf na gargaara kan hin jedhee waa'ee liidarshiippii wayii barachaa jira. Kan biraan maanaajmentii wayii barachaa jira. Eessatti barattaman matti barsiiftamu? Isa liidarshiippii fi konsaltingii kana onlaayiniidhaan hin baradha. Akka iskoolaarii wayii qormaata qoramnee beeksisni wayii bahee ture isarratti dorgomeen qormaata wayii qoramnee isa fudhachaa barachaa jira. Isaanan hojjedha. Inni kan biraan barattoota gargaaruu wayii orgaanayizeeshinii hedduutu jira kan dargaggootaan hundeeffaman jechuudha. Isarratti barattoota haayiskuulii baratan yookiin immoo warra yuunivarsiitii nu gadan waggaa sadaffaadha amma waggaa tokkoffaa waggaa lammaffaa ta'an gargaaruu akkamitti akka haala akkamii keessa akka dabarre meentor gochuu qabna waan ta'eef isarratti hirmaachaa jira hanga ta'e. Inni kan biraan immoo konferensiiwwan adda addaa onlaayinii barbaade kan virtual ta'an jechuudha. Qaamaan argamuu waan hin dandeenyeef isarratti argamaa jira hanga ta'e hanga hin danda'e jechuudha. Haala kanaan hin dabarsaa jira. Inni kan biraan immoo dubbisuudha. Dubbisuudha kitaaba nan dubbisaa yeroo baay'ee akka injiinariitti immoo fiildii keenyaan sooftiweeriiwwan tokko tokko jiru kan maaster gochuu qabdu jechuudha. Isa sagateen shaakala mana yeroo hin taa'u. Yeroo bareedaa dabarsaa jirta jechuudha. Galooto akkamiin dabarsitee gabaabaatti yaada kee? Tole ani yeroo koronaa kana jalqaba irratti xiqqoo maatii hojii qonnaa kana gargaaran ture. Erga sanaa garuu haalan argameen dubbisaan ture. Kan dubbisnu kan barnoota yuunivarsiitiitti barannu yeroo muraasa dubbise yeroo muraasa darbeeti. Garuu yeroo guutummaa guututti kanan dabarsee kitaaba irrattidha. Kitaaba saayikooloojii kana liidarshiippii asoosamoota kana